ta'uu qabdan. Gargaarsa mucattiitii miti. Mallaqa guuruudhaa miti. Kanarratti halkaniif guyyaa iyyuu qabdan. Abbootiin gadaa, abbootiin amantiidhaa, haadholiin siinqeedhaa. Kanarratti jechuudha gastinaa guddisaa diqqaa guddaan keessan halkaniif guyyaa iyyitanii gocha kana balaaleffachuu qabdan. Bakka gocha kana balaaleffachuu qabdan. Diqqaaf guddaan keessan osoo amantiidhaan waliin qoodiin kutaadhaan waliin qoodiin ekeleen eessatti ajjeese eessa bichaa jechuu osoo hin taane diqqaaf guddaan keessan. Wanni kun osoo mana keessan irra hin gahin. Wanni kun osoo ganda keessan irra hin gahin. Wanni kun osoo maatii keessan irra hin gahin. Wanni kun osoo haadhaaf abbaa keessan irra hin gahin. Diqqaaf guddaan keessan. Diqqaaf guddaan keessan sagalee ta'uu qabdan. Diqqaaf guddaan keessan hatattamatti murtii mataa isaa argachuu qaba waan ta'eef. Maal dhagahu jirra? Bismillah maal dhagahu jiraan? Maal dhagahu jira rabbii jedhaati. أبو نتين دولنا ولا بالله نتين دولنا أبوتي شريت نقول ما لولو أملو أمو مالي مكان Master baba kenna warroonni mana mubaarak فاتي بيتني Ababa kenna warroonni mana mubaarak keessa turtan hundi keessa. Dhagahuun namatti ulfaata wallaahi. Ishee miidha dhugaa rabbi. Ulfaata. هنا شريت تقول ما لوا إيه نو تقول يا رسول كده ولا فين جرى قطع ما كبدي ولا ما كذب لبو تسقباي لبو ورحمة الله وبركاته duraan dursine Ali Makhatite haadhateenya እና ኦፍሲ ረቢ ሰብሪ ሲያከኑ ወላይ ሰብሪ ከለማከኑ ረብማ ዋንተ ረቢ ሰብሪ ሲያከኑ ጀጀባ ሀደፋት ሉላን አንድ ቁጥር እየጻፈች ነው ቁጥሪ ተቆበረ ፈታርት ወላ አንተ ከተወለ ዋና ከና አርገን ይኩጀላ ወላይ ገዳይ ማንቴ ዋና ከና አርገን اوكي take it easy lubu obsakabada lua lua Nitorki rabbishani lulu wantoodha Itoophiyaa ስለሆነ ይከብዳል ያስዋምትን ደግሞ ሪሳ ሜሴጂንግ ደቂቃት ገላራ ነትፈከ kata udah malah nanti bad kamar itu nampak ada fade master ini sih deh Dukung kisah tidak luar tunjera. itu karena Allah karena ini wallahi billah segala beranan tena yom rabbi kesan sudah jechuudha ani galelle adati oma onni argun jiru wanke duwatti dekade wonni godun jiru walla billahi ani wan birana godina ani mujasan bicha akati dabala on bicha walla billahi amma serri Ethiopia wallahi isa chipse sakallaba inna adati akasnyate walla billahi nyuma duguma serri besan jirate ani wan biran barbadu isa ti dabala ni natta agarsiisani awuma nan godina ani mutakam barbadu nama borojete jiratu Mami kakak kau peliki buat share kau darbi kita.
bakka sharriitti sheer gootanii taaptaap koppiliitti sheer godhaa hundi keessan jechuudha. Dhiqaaf guddaan lafa qaba. Haati tu akka taateessa guddifteetu jira wallaa kan gubadde isa waan biraan gubanne akkamitti haati nama akkasii nama guddiftee akkasii nama guddiftee ofii deebanii nyaatanii isaan osoo biran nagin jedhu osoo hin deemini taa'ii jedhuuni nafsa nagaadha daa'ima kenna ilaabbeedhaa nyaata gaa'ee fi dhufaanaan jettee na biraalitte boru wal kenna edeenii ture. Mata rama jechuun rakkina sammuu qaba moo maal qoyyee garobboleessa jechuun kun akkamitti haadha akkasuma. Mucaan durumarraa amala qaba malee mucaan rakkina sammuu waan qabuun argine nagaumaan oolumaan jiraatan kookkisaatuma jira. Saatiitti ka'ettu kaatuma ana gana ajjeesu waan isii ga'uun seene beektaa. Isiin neessaa mana lama qabna mana lammaffaa san bultee nyaata geessitiif amma guyyaa sa'aatii kana inni homaa nan godhu jetteef nyaata biddeen nanti baggaata. Ani koo ollaan hin jiru wallaahi. Ana namni illee haqee jiraachuu baatu isaaf isii bichaadha namni kenna namni keessa hin jiraatu. Iyyiitti ollaan hin jiru haga isii guyyaa adiin akkas godhu maaliif goru maa jarraa isii kana ta'e. Gubadde wallahi gubadde garanna gubate wallahi kamitti ilmi namaa manuma namaatitti miqa nyaata san fuutee isaa fidde eessa dhattee noo hiika mana wajjin miqa isiin fuutee mana san geessiteef eessa geettee maaf dhabame balbala sanii miti wallahi billaan gubadde akkamitti ilmi namaa guyyaa adii yeroo si ajjeesee osoo argan maaliif ollaan sitti dhiise rabbi jazaa nama hundaa daa gabbadha homaa jedhu wallahi anaan isii takka dhabe garuu rabbi isiisaa dabalu hin gubadde wallahi garanna gubate akka ta'u dhabe bichaadhe wallahi nama durtuu nyaata isaa geessuuf dhaqee nyaatamaa odoon deemin jedhuuni son deemin jedhu daa'imni keenya jala du'a nyaata gaa'ee fi deebanaan jettee badee hin gubadde wallaa billaa hin gubadde akka maranna gubadde ani mucaa kana wanni koon hin jiru wallaahi isiin haa keessan jiraattu jedhee biyya Dubaayii keessa jedhee paaspoortii baasee fi isa sanillee naanta saaggaanii adda kunoo isii nyaate hin du'e wallaahi gara mara gubadde. Akka ta'u dhabe malannatti bade wallaahi osoo galallee garatti galuun qabu ana abbaan kiyyallee biyyuma kana osoo jiru du'e asiin dura amallee isinillee itti dabalamta amma ana wallaahi saggada gatti galuun qabu yoo anti yaasuma daa isuma bichaa falanaa fidaa wallaa billaa haadhati akkasi jireenya dhooggee haadha isaaf jecha jiruu dhabde jiru dhooggee. Gara kena gubate anjaru nambade wallahi akka mara dhabe abdi jireenyaati nargachite wallahi billahi akka ta'u dhabe Rabbi jabala na sagale na da waan bira uma daggana godina waan barbaadu wallahi billahi waan barbaadu gabbaay marka amma muuti godhadhu lula hagamirra nu ga'ee jira amshiri warri amma dhibba sadii fi way biri dhibba sadii kuma dhibba lamaaf kuma diidamii shanii fi kuma dhibba lamaa fi kuma diidamii shaniif dhibba sadii fi biri soddoma akkasuma fakkaata. Okay, nu miliyoona tokko feena urgasaa tokkooti irra jirra. Faamilii jechuudha warroonni amma dhuftan haaraa taatan jechuudha mucayyoota